disida halali abuma fede fo halali fude abban fede sabasu abban fede samal godu nama hunda halali maqa khatin dur zawa hunda ya rabbi bismillah inja aditna kabi murada nagay nagar gari dubbe atina tisika hindu bane aibe iblis jinni finsi nurra kabi ya rabbi din ratir baganu dabi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلي الإسلام إن شاء الله أرانتنا أروميا خيس ألباني داوة شراف بشان كان أكا داوة تنفيني نمني إجير إيبوتي وري قرر إيبوتي warri takka bishaan ijaa'in arkin bombaa irraa qabbanachuu malee bishaan rabbiin uumee lafa kaa'e kan arkin akka isin agarsiifnu feene isinirra sadaqachuu bishaan kana isin garsiisuun isinirra sadaqachuu taha yoobbaan niyyate takka bishaan arkee warri hin beekne akka daawwattaniif rabbiin uumaa isaa adda addaan wanni inni kalaqu ta namni arkee fi ta namni arkin jidduu waa hedduu jira bishaan kana daawwadha Oromiyaa keessa Harargee bahaa bishaan addeelleeti. Bishaan kun ammaan dura osoo akkana jiru goggogee deemee zamana hedduu ture amma rabbiin deebise. Bishaan kunii fi bishaan addeelleetii fi bishaan haramayaatis deebi'ee jira. Kunoo kana fakkaata halluunni as keessa jira ni'imaa adda addaa rabbiin waan nyaatan as keessa godhee. Wanni bishaan keessaa wanni bahaara keessaa hundi siidhaa halaali abbuma fedheefu halaali fuudhee abbaan fedhees haa baasu abbaan fedhees haa maal godhu nama hundaaf halaali halaal nama hundaaf walqixaa foon nama hundaaf walqixaa nama amantii adda addaatii walqixaa eessa jira hoo jettee bishaan kana keessatti argama bahaara keessatti argamaa jechuun kun ni'imaa rabbiiti jechuun subhaanallah bishaan kana fakkaataa laalaa yoo laaltanii. Waan irraa ajaa'ibda yoo taate yoo ka tokkichummaa rabbii irratti ka isin qajeelchu taate bishaan kun kana fakkaata bishaan addeelleedhaa ja'aniin kunoo bishaan rabbii subhaanallah ni agartan bishaan rabbii kana fakkaata oromiyaa jechuun tana fakkaatti nuti akkana rabbiin nu qananiise hin bannu maallaqan kafallu bishaan nu naqaan jennu rabbiin nu naqee jira jechuudha subhaanallah. Rabbi bishaan nu naqe yoo feene mataarra if nayina yoo feene qaamaan dhiqannaa yoo feene oofne obaafannaani akkana goona rabbiin biyya akkanaan nu qanne alhamdulillah bishaan kun kana fakkaata ni'imaa adda addaa qananii adda addaa foon adda addaatii as keessa jira rabbiin akkanaan nu qananiise osoo guyyaa tokkotti laffa'in namuu dhufeetuma as keessaa halluuna baafatee nyaata ammallee as keessaa akkana ol utaalu kun halluuna alhamdulillah. Bishaan haroo maayaatis dheeyineeti isin daawwachiifna inshaallah nu wajjin jiraadha amma karaa deemu jirra nu hordofaa isiniin jenna assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Kun kan uumamaa arraan jijjiiranii fitiin wal dhaanii tana nasriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani ni beeyta dhibdee nu jirtu qeessaanii. Fitiin wal dhaanii tana nasriidhaanii.